Waan hin mul'anne as duba jira. A'uuzu bil. Hey! Sa intalti jechuun dhiiroo waan sana as keessa fiddee boo. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim daawwattoota keenya. Wayii as duubaa shoqomsu. Aboo dhiiroo dawaasan guuru jiran moo maali akhi? Manan seentu akkam harka siin kan hin akkam mana keessatti na hidhanii akkam na godhuu fedharree. Hogguun ulaa irra ga'e jechuun gabba'uuf yaadaan nu seena. Waan san ijaan hin garru. Baabaa gabbeetti ilaala yookaan waan tana. Lama baa gadi hin bahin waan isin si fuute hin beeknu gadi hin bahin. Eh? Gadi hin bahin. Numa shokomsitti malee ijaan nun garru bar. Laa laa. Xaaqaa hundaan gallaalee hin agarree bar. Uuma shokomsitti malee. Laa gadi hin bahin. Eh? Gadi hin bahin halkani gadi hin bahin. Hedduu takka waa shakkinee jechuun manuma kanaa watti deebi'u. Ijoollee wardaalee jechuun biinii wajjin jechuun bakkuma dhiyoo tana gartee irraa fuunee mana sii galch mana isaanii galchine san geessine. Ijoollee tiyyaa laala jeetiin dhufee amma jechuun halkan ijoollee jechuun biinii wajjin achi geessineetiin dhufee mana eegaan ol seene jechuun ulaawwan cufadhe ijoolleenis mana kana jirti. Boomaatu as jalaa shokomsaa A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Dubbii ajaa'ibaati daawwattoota keenya. Dhageessanii mee daawwattoota keenya dhageessanii? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Yee! Waan tokko kan dubbatan immoo maali? Waan hin mul'anne as duba jira. A'uuzu billaahi. Yee! Sa intalti jechuun dhiiroo waan sana as keessa fiddee boo. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim daawwattoota keenya. Wayii as duubaa shoqomsu. Aboo dhiiroo dawaasan guuru jiran moo maali akhi? Manan seentu akkam harka siin kan hin akkam. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. Qul Allahu ahad Allahu samad. Akkana daawwattoota keenya dubbii ajaa'ibaati. An dubbii kana takka harkee hin beeku. Mee dhaggeeffadhaa isin. Miilli karaa alaa kanaas naga deemuu dide. Waan sani fakkaatti wanti a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. Samaan ba'a addunyaa kana irratti jechuun rakkanne ijoollee hordaa san birattis rakkanne jechuun ijoollee mana jechuun gaa waan ajaa'ibaa itti godhe nuti irraa nuti gamana finne manuma sanuu jechuun kaa eenyu achi dhaqaa wuli manuma sanuu sodaanne kaa intalti jechuun waan keessaa guurtu san ni gartanii. Waan hin jechuun sheekiin akka inni achi akka isa hunda guurtee jirti mana wardaa san keessaa eesi. Mana wardaa itti dhiyaachuu dadhabnee firraa jechuun gamana finne ijoollee bakkuma gartee duraan biiniin jiruu sanitti deebifne. Mana kiyya kanatti ijoolleen hin galche jeetiin ijoolleen laala jeetiin dhufe. Ijoolleen tii mana keessa jirti eegaan ol seene ani gadumaa ba'uu sodaadheewu. Womaan mana kiyya kana jalaa shakam shakam ja'a. Ani anuma dhibdeewu. Anaafis tashachu jirti har'a jechuun bakka hundaa jechuun akka naa tashatti na eegdatteeti. Mootooma sheekni naa jechuun mana kana jala hunda naa godhatan ulaa kana cabsu baattu isin olii booda annan na dhibeewi. Yaa Rabbi nu gargaara takka illee sumaa danda'a. Rakkanne baabaa hin dubbatin haa suusaa isin. Waa takka hin jira waa takka hin jiran. Mee wooma nu gootu nu gootu rabbii tokkichaa jira. Rabbuma tokkicha dhiifnaawu. Insha Allah. Woo ilmoo namaa kanaa sodaachuu dhiifne. Maali ilmummaan namaa kun jechuun sheeyxaanni warra siin deddeemu kun hundinuu. Hayyi. Dheengadda jechuun amma akkas naa tashatti algaddaa fi kan hundaa mana bal'ootis dhaqee yoo maarree gurbaa jettee waan hin cuun mana Abiraam keessatti jechuun sheekina godhe hunda achii guurte sanii amma naa dhufte wanni shokomsitu sun. A'uuzu billaahi mina sheeyxaan rajiim. Awwa biiftuu. Moo jinnii isiin argattu sanii boo? Egaa daawwattoota keenya jechuun aboo intalti tun intala jechuun intala balaati. Intala akkanaa jechuun rabbiin nan garsiifnee rabbiin muuziibaa itti haa boosu. Aboo amma jechuun ijoollee jechuun san jechuun naaf biiniin amma ganda duraan biiniin jiru san kaachitti deebinee jechuun achirraa. Anis ijoollee tiyya tanaan jechuun laalajee dhufee akkuun ol seenu haala kana Dukkanaa waamaa qasham qasham achi mana kana duuba asii mana kana duuba yoon gabbeen arku yoon xaaqaan jechuun isin firin sawarallee jechuun isin marallee jee kana gad laalee hin arku laftinis dukkanaa woomaa shakam shakam ijaa hin agarku. Dubbuma ajaa'ibaati yaaqi. Oromoo teenya naafis tashatu jirti. Intalti tun. Isiin hanga feete naas tashattee akka feetellee yoo taate. Ani jechuun nama Oromoo bira dhaaphuu abadan hin dhiisu. Hanga lubbuun tiyya dabartu nama Oromoo bira dhaaphuu abadan nu hin dhiisu. Abardan wardaa jechuun rabbiin tokkichi ni fida. Ni fida rabbiin tokkichi. Rabbi irra dhiifnee du'aa itti godhu jirra. Daawwattoota keenya jechuun isinillee akkasitti du'aa itti godhu jirtan. Nin beeka. Akkumaan jechuun guyyaa jechuun ijoollee wardaa bira oolutti inshallah jechuun ni oola. Akkaan jechuun itti kunuunsa jirus akkatti jechuun nyaata godhu jirus ni gartanii fi maaliif gaa namni namaa dhaabbate namni ijoollee daa'ima san bira dhaabbate arra jechuun abbaan maraatee jechuun intalti fokkottuun tun maraachitee jechuun siirii itti gootee jechuun akkasitti jechuun Abiraahim gaara keessaa fi bakka hunda akkasitti ooltu san gartee ta manatti jechuun uummata jechuun itti fiddee akkasitti baareessu san gartee akkasitti jechuun wardaas akkasitti fuudhanii jechuun osoo raftuu fuudhanii kutaniini san hunda sodaanne gaa jechuun abdiin murre nuti abadan naaf hibiiniin san hunda jechuun jala yaanee kana jechuun namni hundi sodaatee jechuun ijoollee sanii jechuun bira ta'u jira guyyaa deemte lagadhu dhagadhu jeeni namni kun dalagatu malee hin jiraatu. Akkanuma jechuun jiraachuu jira. Haadhaas rabbii jechuun gaha. Rabbumaa danda'a. Yoo bilis fuudhees yoo jinniin fuutees rabbumaa danda'a. Rabbiin harkaa jechuun haa deemsu takka hoo rabbiin haa mul'isu. Mana sanis jechuun gaaka jechuun sheekni nakkannee jechuun ani daawaa hunda jechuun achi jala naqee akkuma sheekni nakkannetti naqee intalti kun waan takka fokkottuu xiqqoo takka fiddee Achi jalaa kunoo akkas waa guurtee kunoo yoo bakka tanatti olii balloon tawaa godhe tan hunda akkana guurree akkana maarree goone yoo balloo jechuun naaf inni jettee kan naa tashatti. Mookachuun waan sanitti ammaasii sasis naa ergitee jechuun mana kana keessaa mana kana ala kana jechuun walleessuu qabsiti yoo mana balloo san dhaqee dubbii san dawaa san akka mana gartee balloo seenan ani fashalu baadhe dawaa balloo san waan fashalu baadhe ta balloo irra jabduutiin fideetteetti deemti. An tanarra jabdu fidduu jechuun rabbiin jabaan ni jira. Insha Allah nu hundaa ol rabbumaa jira. An rabbi irratti hin dhiisa. Abadan ammoo sodaa ta'e jecha sodaa ta'e jecha jechuun nama Oromoo bira wardaa bira dhaabbachuu hin dhiisu. Nama jechuun Abrahaam sanuu si jalaa baasuu ta'a. Abrahaam sanuu Xiqqoo gaa jechuun haalumaatu nu mijaa'ini haadhaas gara kuchiftan kuchiftanii abbaas akkasii maraachitanii ilmaan kana kophaa dhiisuudhaani ilmaan kana bira jechuun naabiinis dhaabbachuu jira. Daawwattoota keenyaas gaa Oromoon teenya jechuun namni hundinuu ni argaa. Rabbummaan jechuun ati muuziibaa ni danda'a rabbi muuziibaa sitti haa buusu. Ni danda'a rabbi jechuun dhabama si haa godhu daawwattoota keenya illee daawwattoota keenya jechuun du'aa isa godhu jira. Duuba hedduu takka jechuun nu rakkitee jechuun nama Oromoo kana hunda rakkitee jirta. Aboo harkallee kan inni heete jechuun wardaa tana. Sillee sodaannee wardaa tana deebisi. Isin warra jechuun jinnoota itti godhe. Isiniif abbootii keessanii abbootii ta'eeti. Ilma adaranii keetii hunda jechuun siirisan dalagaa. Abbaan kee jechuun kan keessaa hoo siirisan dalagu achi sidhee warra sanaa kan hunda jechuun akkatti dhuunfattuun godhaa godheetiin jira jechuun namni hundi isin injifatuu kan isin juusan. Abbaan kee haasinni badaan warra siirii dalagu jechuun isa. Maarree maarreedha jechuun jettee jechuun waan kana haasoftu san. Dhiiga maarree goonee mixqishoo gaala sadi qallee maarree intala maarreedhaa gootu akkasii jechuu gartee maarreen tiyya naa fidde jettee jechuun dawaa gartee sheekni kan hunda akkasii guutu san gartee aboo rabbiin ni jira. Rabbi irra si dhiifne. Yoo ilmi namaa nuti illee kan si dadhabnu taate rabbiin si dadhabu akka godhe si haa godhu rabbiin. Ilmaan namaa cinqite nama hunda cinqite miskiina hunda cinqite ni arkan daawwattoonni keenyaas rabbiin akka godhe si haa godhu ni danda'a. Rabbiin waan dadhabe hin qabu akka godhe si haa godhu. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Sababa mana kiyya kanaa na shakkisiisuu eegalanii. Na shakkisiisuu eegalamu maali wanni ani jechuun akkanaa jechuun. Laa ilaaha illallah. Akkana si godha. Anna dhibde dubbiin tun dubbiin tun na dhibde. Hogguun akkana deddeemu waan argu. Daawwattoota keenya hogguun akkana deddeemu waan argu. Hogguun asiin akkana jiru. Ala kana hogguun xaaqaa kan laale woomaa shokomsa hin arku jedhanii. Shakkummaan irra na dhufte tun akkami boo? Dubbii ajaa'ibaati. Gamanaa wal shokomsa gamanaa wal shokomsa ijoolleen jechuun hayyi ni baareetii hin baaragin ababaa waa takka hin jiran. Wama takka hin jiran waswaasuma tokko rabbiin nu darbe malee wama takka hin jiran. Haalaan waa takka wanni takka hin jiran shakkinaati. Wama waswaasuma tokkotu nu jira malee ala kanaa waa shokomsanii. Ala kanaa wamaa shokomsa akkana asiinis wamaa shokomsaami. Waa qashish qasham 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 jechaa. Kananaatu gabbee sirraa laalaati. Baabaa gabbeetti laala yookaani waan tana. Laa baabaa gadi hin bahin waan isin fuute hin beeknu gadi hin bahin. Eh? Gadi hin bahin. Numa shokomsitti malee yaa nuun garruu bar. Laa laa. Xaagaa hundaan gad laalee hin agarree bar. Uuma shokomsitti malee. Laa gadi hin bahin. Eh? Gadi hin bahin halkani gadi hin bahin. Khalaas mee hin baaru gaa'e. Hin sodaatin akkana akka isin. Taa. Yaa Rabbi maal mana ta'e jechuun. Qalbii tanaan haa taa'utti jechuun. Ala kana walumaa shokomsaa ijoollee ijoolleen gadi hin bayinii halkan kana gabboo hin ta'uu jedhanii Oromoo teenya gaa jechuun namni ala jiru namni gartee karaa keenyatti dhiyaatullee gaa sheeka gartee duraan an bira dhaqatan jechuun telefoonni isaa naan bu'u namni telefoonni isaa itti bu'u itti dhooytanii jechuun gaa mana bal'oo sana akkas godhanii jechuun jarra wallee jaraa jaleera. Wallee biiftuun asii gaa jechuun jinnoota siitii kana fiddee waa waa baasu jirti waan sanii. Akkuma shakkiin na seente gaa gabboos ijoolleen na dhoorkaniiti. Qalbiin tun nu shakkite nu taa'uu didde waswaasa tokkoon nu jira. Hanaan quraana sana achitti bani empitirisi quraana sana bani ati nu. A'uuzu billaahi mina sheexaanuu jam jennee nu banii quraana sana jechuun empitirisi nu bani. Wallaa osoo jeen nu qaraa isheen qaraa isheen hundinuu. Maaliif jechuun sheexaanni jechuun quraana kana hin fedhu beekta. Quraana wajjin taa'uti empitirisi sana nu baniu. A'uuzu waan nuti bani mee babaa nuti bani mee nuti bani quraana banuun dirqamaa wani nu bani mee mana hunda quraana bannee teenyaa wayi mee wanni san maa naa dhuftu hayi rabbii tokkochaa jiraa immoo hayi daawwattoota teenya jechuun du'aa nu godha ana jechuun kaasii achi dhaabbatu godhan maas jechuun mana keessatti na hidhanii akkam na godhuu fedharree hogguun ulaa tarra ga'e jechuun gabba'uuf yaadaan nu seena waan san ijaan hin garru gamanaan akkana xaagaa tana shokomsan achiin shokomsan dirretti maa as hin baane waa takka nu gootu. Namni namaa dhaabbatus namni jechuun yookaan bira dhaabbate yookaan bira dhaabbates rakkoo qaba isin biratti. Akkana si godha. Boo wama feetan waa fidduu. Wama feetan waa fidduu mee. Ifaa kana jechuun kaameraan dhaamsutti ilaalaa hoyi.